Ashama Rakafune Kusata Lai Television Ethiopia Saganta Afan Oromotia Modus Nagis Naud Welin Anna Manuel Mangistu Team Mumme Ministera Fedri Abiy Ahmed Guyabiyalesa Emiratota Araba Gamtomani Ilalchisun Erga Pagagesan Jiru Dabarsani Jirum Bale Rukunatif Addisu Ababam Mumme Ministera Abiy Ahmed Guyabiyalesa Emiratota Araba Gamtomani Ilalchisun Erga Pagagesan Jiru Dabarsani Mumme Ministera Abiy Ahmed Erga Gam Media Awasai Sanitin Dabarsani Latungo Fu Emiratota Araba Gamtomani Sheikh Mohammed bin Zayed Al Haidin Ragwiya Biolesa Shantamito Kofage Sanjaraniru Dabalatanis Umata Emirata Arab Gamtomani Bagage Sanjechun Awikaban Ipsanijuru Sakantam Misoma Abata Motu Mota Gamtomani Hojile Misoma Gama Marani Utopiani Gegestufi Degersa Taise Chimse Kanitvuta Usa Bekse Jram Adisoban Dabalatakabam Sakanta misoma abata mot motogam tani hojile misoma gama marani to plan gistu de kristaya suchi mekan tufto se mister plan fi misoma doctor fis suma safa mister malakao primary shiri o jigge sa sakanta misoma abata cha admin styling holi mari tani doctor fis suma ri sanin de ethiopia sa ba walit buin sa virus corona honge fi ibawan alagron omus Gudinagal Ministry Ibsaniru. Amma fi safi gudini chada balu motumma hojile kara gara reformi jilekta isa jirachu subachisaniru. Kunimmo de garsa addan abilin akka saganta misoma dabbat motumma gomtumani barbaachisada jiraniru. Abilin tumsituta misoma wara biyetti de garu michumma isani akka birkane sanga tani obbo Ahmed Shide gama isani di Ethiopia rokole di nagde guru fi reformi mangara gara gage isa jirachu ibsuniru. Amma reformi di nagde biye kenye kesa lamma kopa jiras jiraniru. Ankena sharafa ala dal dali ala fi gali wal madalawa abun shakatota qalon kanen biro dinag de ratti e ba qabachus kasaniru reformi gage su fi rakole kanen akka fura mu hoji won hojeta majrachus kasaniru saganta mi so ma dabata mo ta gamto mani mil kainan hoji le kanen if de kersa akka ta yesus gaftaniru saganta mi so ma dabati cha hanga ma ti de kersa hoji le mi so ma ethiopia ta yesie ministeron ni lame tingis fataniru hoji gage sa saganta mi so ma dabata mo gamto mani akmir sail gabe saniti Legal Timotuma, the Avukitimala Tehuni Spatuin, Divisani Ejaro, then the Machis for Jimmy Soma, Eper no Motumata, and if they girls Tyson, Jimmy Akaitus, Casaniru. Director Olana Tajajirena Genya Finance Obbo Tedros Bakala Dabalate Angoni Gocha Malamal Tumasha Kamani to Atamu. Koreni farmala maltuma biyalesa bekse jram bali odukratif addis ababa Director Olana Tajajile Nagenya Financio Botheros Bekkale Dabalate Angoni Gocha Malamal Tuma Shakkaman Totamu Korean Farra Malamal Tuma Biyulesa Ibse Korechi Hojiisa Ifet Egeru Lalchise Guyyaarra Midiyaalif Ibsa Kennera Ibsa Saas Director Olana Tajajile Nagenya Financio Botheros Bekkale Dabalate Angota Gocha Malamal Tuma Shakkaman Biro Totamu Erera Namoni Kunet Gatuma Latami Sirna Bachu Abun Namota Unvafin Able Ram Allakafi Kabeja Fataniru Jecho Ton Nojolo Ulu Ibsamira Magala Finfinne Namon Unfabi Jolle Konambul Tota Kafal Tota Misoma of a Kesun Malamal Tumara Wat Adabaf Ibsera Awasni Malamal Tumasat Luf Eru Kenu Chime Akai Tufos Korechi Gavatera Al Shababin de Tabsi Sufi Abam Si Sufi Gaini Hum Nota Nagenya Kabachisu Ethiopia Olana Najechun Aja Jaulanan Brigedi Afutamisa da Faraya Bialesa Somalia Brigadier General Ali Muhammad Dupatani Jum Addis Ababan Dabatakabam Al Shababin de Tabsi Sufi Abam Si Su Game Hum Nota Naga Kabachisu Ethiopia Olana Najechun Aja Jaulana Brigedi Afutamisa da Faraya Biules Somalia Brigadier General Ali Muhammad Ibsani Brigadier General Ali Muhammad Ogantola Raya Nagenya Kabachisu Motorization Torbafa Ethiopia Walin in Motairo Rati Mariataniru Brigadier General Ali Muhammad Akajaneti Rakabunja Dehti Awasuma Somalia Niu Brother Pe Lubula Milena Gardar versus Gochale Guya Gresor Kesa Al Shabab Tau Himaniru Missisoni Oganton Ajaja
kuma naga kabachisu motorization to mufa Ethiopia Somalia nagenya akamirkana ofi gumachi taisa jiran olana to erun to kuma jiru chamsun hojile al shabab dam sisu kismayuti gegef muchime tufu qabas jana yero ajaja olana kuta ajaja kuma motorization to bufa kolen wadaje bogale gamesaneti ergamesaneti kenna mekesati motumma Somalia fi humno ta nagenya chamsun de garu to himu nanis bua olana argamisu hojicha jirachus ibsani jiru ولي قلتي موت ما في أبو تيجي دوت تازف موس صدر كايد لا الدنيا تي فود أتام أرجع تجراتو مينستيري دي ما على بيكس جرام بالي دوكراتيف أديس أبابام ولي قلتي موت ما في أبو تيجي دوت تازف موس صدر كايد لا الدنيا تي فود أتام أرجع تجراتو مينستير دي ما على بيكس جو بيما مينستير دي ما على أمباسادر ملس ألما ميديا ليف إبسا كنري ولي قلتي نجينيا موت ما في أبو تيجي دوت تيمان لتيفه فود أتام argachuu fi nageenya naannoo gaanfa Afrikaa fi geolaanaa qabaachuus dubbataniiru. Biyyoonni garaa garaatti eeggarsa isaanii kan ibsan ta'u eeraniiru. Pirezidaantii mana maree ce'umsaa birmadummaa Suudaan Abdulfattaa Albuhaarii waliigaltichattis gammaduu ibsaniiru. Dabalataanii biyyoonni kunneen akka Ameerikaa, gamtaa Awurooppaa, giddugala baha Paasifikii deeggarsa qaban ibsuu eeraniiru. Addunyaa irratti teessoo dippilomaasii sadarkaa sadaffaa irra kan jirtu Itoophiyaa yaa'ii idila addunyaa gaggeessaa jiraachuu eerameera. Yaa'ii bulchiinsa intarneetii idila addunyaa kanaaf agarsiistuudhaas jedhaniiru. Reforming fooyya'insa dinagdee biyya keessaa lammaffaani qophii irra jiraachuu himame jira. Addis Ababaan dabalata qaba. Reformiin fooyya'insa dinagdee biyya keessaa lammaffaan qophii irra jiraachuu ibsamee wayita hojii irra ooluu reformiin fooyya'insa dinagdee biyya keessaa isa jalqaba dameewwan qonnaa, albuudaa, turizimii, faayinaansii akkasumas dameewwan dinagdee garaa garaa irratti guddina mul'achuu eerameera. Qaala'insi gatii COVID-19 walitti bu'iinsi biyyattiitti mudatee ture. Akkasumas waraanni Raashiyaa fi Yukireen akka rakkoottis kaaniiru. Ministeerri pilaanii fi misoomaa fi ministeerri maallaqaa koppii riformicha irratti marii taasisaniiru. Riformichis muuxannoo gaggaarii riformii jalqabaa argaman cimsuun rakkoolee mul'atan haala furuun danda'amu qophaa'u ministeerri pilaanii fi misoomaa fi ministeerri maallaqaa marii riformicha irratti taasisanii addeessaniiru. Ministeerri pilaanii fi misoomaa Dr. Fitsum Asaffaa riformiin fooyyeessa dinagdee biyya keessaa lammaffaa bara 2016-2018 waggaa sadii hojiirra ooluun karoora investimentii mootummaa baasee yaada keessa galchuu qabas jedhaniiru. Reformicha rakkoolee reformii jalqabaarra mul'atan haala furuun danda'amu akka qophaa'u ministeerri pilaanii fi misoomaa ministeera maallaqaa waliin hojjetu ta'u ibsaniiru. Reformiin maayikroo faayinaansii qindoomina elektiraalii ilaalcha keessa galchuun akka qabus jaadachiisaniiru. Ministeerri maallaqaa fi reformii fooyya'insa dinagdee biyya keessaa lammaffaa irratti ministeerota garaagaraa waliin mari'achaa kan jiru ta'u mari'achaas reformii fooyyee dinagdee jalqabaarraa bu'aa argaman nama gamoo rakkoolee mudatan adda baasuun dhimmoota gara fuulan duraa irratti xiyyeeffatamuu qabu irrattis xiyyeeffachuun ragaa ministeera pilaanii fi misoomaa irraa arganne ni mul'isa. Yaa'inii gamtaa ajajoota poolisii Afrikaa bahaa Finfinneetti kan geggeeffamu ta'uu poolisiin federaalaa beeksisee jira. Dabalatu kanaatiif Addis Ababaa. Yaa'iin gamtaa ajajoota poolisii Afrikaa bahaa Finfinnee kan geggeeffamu ta'uu poolisiin federaalaa beeksisee jira. Yaa'iin 24 ajajoota poolisii kun sadarkaa 25 hanga 30/2015 magaalaa Finfinnee kan taa'u ta'uu poolisiin federaalaa beeksisee jira. Yaa'ii kana ajajoota poolisii Afrikaa bahaa raawwii hojii waggaa kan gamagamu ta'uu itti gaafatamaa qajeelcha Interpol biyyoolessaa kumaandan Tsaggaa Hayilee ibsaniiru. Yaa'ii biyyoota Afrikaa bahaa shororkeessitoota daddabarsa seera alaa meeshaalee waraanaa daddabarsa baala adochitu hanna beeyladootaa fi dhimmoota yakkoota wal qabatan wal suufii tumsu ta'uu ibsa isaaniin eeraniiru. Yaa'iin gamticha naannichatti yakkarraa walaba taasisuu kan hojjetu ta'uus eerameera. Biyyoota Afrikaa bahaa 14 miseensota yaa'ii gamtaa ajajoota poolisii Afrikaa bahaa Itoophiyaatti gaggeeffamu Itoophiyaan nageenya amansiisaa biyya qabduu fi yaa'iiwwan gurguddoo addunyaa keessummeessuu filatamtuu ta'uu agarsiistuudhaas jedhaniiru. Hundurattis dursaan gamticha koomishinar jeneraal koomishinar poolisii federaalaa Dambalaash Gabramsan akka fudhatan ibsameera. Naannoo Oromiyaatti rakkooleen gama siyaasaa fi hawaasummaa mudataa turanii qolachuun hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa fi deeggarsa taasisaa jiraachuu itti aanaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdiin ibsanii jiru. Addis Ababaan dabalata qaba.
Naannoo Oromiyaa rakkoo gama siyaasaa fi hawaasummaa mudatu turanii qolachuun hidhaarumsa guddicha Itoophiyaa deeggarsa taasisamaa jiraachuu itti aanaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii ibsaniiru. Mariin paalaanii gaggeessaa waancaa hidhaarumsa guddicha Itoophiyaa magaalaa Adaamaatti gaggeeffamee jira. Maricha irrattis obbo Awwaluu Abdii haasaa taasisanii naannoo Oromiyaa rakkoo gama siyaasaa hawaasummaa mudataa turan qolachuun hidhichaa fi deeggarsa taasifamaattuu yaadachiisaniiru. Xiyyeeffannoo ijaarsa hidhichaaf laatameen hojiileen bu'aa qabeessaan hojjetamuu kaasaniiru. Hawaasni naannichaa galma gahiinsa ijaarsa hidha guddichaa boondii bitachuun deeggarsa adda addaa tumsuu turuun himuun ammallee qaamolee hundi ijaarsa hidhichaa hanga xumuramutti deeggarsa taasisan cimanii akka itti fufanii gaafataniiru. Naannoo Oromiyaatti waancaa hidhaarumsaa naannoo Sidaamaa kan kennamu ta'uu erameera. Naannichatti waggaa tokkotti tokko keessatti hidhaarumsa guddichaaf deeggarsi birrii biiliyoona 1.3 walitti qabamu biiroon dhimmoota koominikeeshinii Oromiyaa beeksisee turuun kan yaadatamudha. Finfinnee kutaa magaalaa Booleetti guyyoota 90 keessatti piroojektoonni misoomaa garaagaraa hawaasa giddu galeeffatanii birri miiliyoona 300 waliin hojjetamuu eegalchiifamee jira. Baay'ee nuuf kanaateef Addis Ababaa. Finfinnee kutaa magaalaa Boolee guyyoota 90 keessatti piroojektiiwwan misooma garaagaraa hawaasa giddu galeeffate birrii miiliyoona 300 ooyiruu hojjetamuu eegalfame. Sagantaa eegalfama piroojektichaa sadarkaa itti aanaa kantiibaatti hojii gaggeessaan bulchaa magaalaa Finfinnee obbo Raatuu Bayyanee dabalatee qondaaltonni hojii kutaa bulchiisichaa abbootiin qabeenyaa hawaasni argamaniiru. Saganticha irratti sanadni waliigaltee mallatteeffamuu dhagaan bu'uuraa kaa'amee jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu kee xumurree jirraa qophiilee isaa taffanii waliin turtii gaarii.